Kun du'aayillee isinii godhaa jiranii isinillee jechaadha immoo waan rabbiin isinii laaffiseen yaadaanii waan garaagaraatiin jechaadha immoo cinaa dhaabatu yoo ijaaramtanii rabbi isin haa ijaaru rakkoo biyya alaaf keessaa kanallee rabbi nu haa muru rabbi nu haa furu nagaa biyya alaaf keessaallee rabbi nu haa godhu rakkinni addunyaa tana raasaa jiru ka diinagdee daaraa godhaa jiru kana rabbi haa dhaabu biyya alaaf keessatti rabbi isin haa ijaaru rabbi isin haa tiisu ramadaana kanaan rabbi isin haa ga'u ka qabaan isin ga'ellee ammoo hiikkaanillee rabbiin isin haa ga'u sallallahu wasallam alaa muhammadin. جزاكم الله خيرا. Dhaamsi Sheek Raajii dabarsanii akkuma isin durallee isin himaa turre baatiin ramadaanaa yoo dhuftu dhimma du'aa taatii fi eeyitaamaa irratti kan karoorfannu umal umaa'iin maasaan qotatanii horiin nagadatanii wanni biraa hafee midhaanummaan fixiriidhaa waajiba irratti ta'a waan ta'eef waajiba geessuun hin jabaattii akka kallattii hundaan bira dhaabattan jenne abbaa keenna Haaji Hasan Wattichaa Haaji Hasan Gammadaati rabbiin isaaniif haa araaramu jannataa rabbi isaan haa gammachiisu namoota magaalaan Shaashamannee qabdu hambaa harkatti nu hafte kana umrii dheerinnaa fi dalagaan tun ammoo tolteetti bakka haa geettu itti hafuuftu jedha du'aa godhaa fi isaan illee du'aa nu haa godhani. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول ربي ijoollee keenya kana maatii keenya kana waldaa kana su'uudii keessatti rabbiin nama maraan dhaabu isinii su'uudii keessa dhaabe rabbii su'uudii keessa isinii dhaabeef galata galchina alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. Kanattaan suuni shee Mustafaan kunin wanti isinii dhaamannu nu amma warri biyya jirru wal beenna amaanaa biyya sanii baatee bakka geettuuf ta bakka hin geenne illee wal beenna shee Mustafaan kun nama amaanaa bakkaan ga'u amaanaa isaatiif amaanaa teessanillee rabbi bakkaan isinii haa ga'u. آمين آمين. Bakkaan rabbi isin haa ga'u. Amiin, Waldaa amiin. keessan rabbi haa ijaaru. آمين آمين. Waldaa keessan rabbi haa ijaaru. Amiin, Rabbi amiin. isin hin diigin. Amiin. Rabbi isin haa ijaaru. Amiin, amiin. Sababaa keessaniin biyya san tadabdellee rabbi haa qajeelu. آمين آمين. Sababaa keessaniin balbala haramaallee rabbi haa banu. آمين آمين. Yatiima qaabattanii rabbi isin haa qaabu. آمين آمين. Yatiima gargaartanii rabbi isin haa gargaaru. آمين آمين. Jarraa yatiimaatiin rabbi isin haa gargaaru. آمين آمين. Kana jedhaa yatiimman kunin uduu amma keessa isaa gizee argannee himna jenne abbaa warraa kan mucayyoo gamanaa tunin abbaa gaafa inni azaana harabaatetti jinnii fi shirkii diiguuf azaane harree wodalaa iyye jedhanii nama akkanaati. الله Harree أكبر. wodalaa iyyee nama jedhan nama santu iyyiti rabbii waan diidduuf diigee biyya shirkii fonqolchee toohidatti deebisee waraana haajasan gammadaa ta'uu isaaniitiin ijoolleen kun muluun isaanii ijoollee miidhamaa qulqulluuti. Nama hin dhabamne miidhamaaf isaan waamuu dandeenya. Kanaaf ammallee hoo waan rabbi isin gargaareen irra deebi'aa gaafii Mustafaan isin gaafatu gaafii dhimma islaama ummata Shaashamannee olomaa Shaashamannee du'aata Shaashamannee rakkataa Shaashamannee waan inni isin gaafatuuf nu awwaadhaa isiniin jedhee waan isin nu awwaattanii wanna isin gaafattan rabbi isinii haa awwaatu. آمين آمين. Rabbi آمين isinii haa awwaatu. آمين آمين. Caalaa rabbi isinii haa awwaatu. آمين آمين. Darajaa keessan rabbi olaa fuudhu. آمين يا رب. Ummanni kun timira gumaa takkatti hin qabu waan galgala afaxxaru namni isaanii yaadatee wanna ijoollee waan hin jirre isinii dheeressee nu gabaa nu isinii irraa gabaabsa masgiidaallee akkuma saniin waan masgiidaa ol jedhaa yahudaan nasaaraan Bira geenne viidiyoo goona sanillee masgida bira akkas dubbanna. goona. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.